Ashama harka fuune hordoftootaaf daawwattoota gammee cuubii nagaa jaalalli fi araada waaqayyoo bakka jirtanitti isinaa eegu har'as dambalii jaalala tokko isinii qabadhee dhufeera. Gammee cuubii waliin bohaartii gaarii qabaadhaa. Duraan dursee gaara wayii tulluu qaxxaamuree bakka isin jirtanitti isinaa ga'u nageenyi koo kan onnee koo irraa maddee warroonni gammee cuubii. Anis nagaa koo isiniif dhiyeessaa. Jaalallee koo kan akka lubbuu kootti jaaladhu akkam jirta? Jaalallee koo fayyaa qabdaa? Jireenyi maal fakkaata? Akkamii jaalalli aniif ati waliif qabnu hedduu kan nama biraatiif fakkeenya ta'udha. Sababni isaas dogoggora jiru wal sirreessuun bira darbaa akkasumas gaafa nani aaree gorsa naaf kennaa jirtuun hedduu tokko itti gammadee si waliin jiraachaa jira. Kana qofas miti. Karoorreeti boruutti karoorsitee fuulduratti na gorsaa adeemtu jireenya boruutiif abdii qofa osoo hin taane utubaa jiruu koo ta'ee natti mul'ata. Wantoonni kun egaa jaalalli keenya yeroo yeroon akka mi'aa jiru shakkii tokkoyyuu sirraan qabu. Namni hedduun hariyyaa fakkaatee kallattiinis ta'ee alkallattiidhaan akka gargar nu baasaa jiruu fi yaalaa ture ni beekta. Maraafuu atis jechaa fi gocha namoonni addaan nu baasuuf yaalaa turan dursitee hubattee waan kanaaf fala barbaadaa turte. Egaa falas argitee irra aanaa injifachaa har'a keenyarra. Kanaaf dhugumaan onneen kee onnee jaalalaati. Anis gaafan darbee waan kana argu hedduu akka na jaalattuun hubadhe. Jaalalaaf gidiraa keessatti akkuma waliin ta'uun injifanne boruttis waliin taanee akka laga ceenuu abdiin qaba. Miti wal qabattee laga ceetii jedhu mitiire. Wanta dhufu hundumaafuu anis atis of qopheessuu akka qabnu beekuun sirra jiraata. Anis ilaalcha beekumsaa fi hubannoo ati qabdu osoo hin dinqisiifanne bira darbuun barbaadu. Jaalalli siif qabu silaa siif himeen fixu. Akkamitti akkan si jaaladhu gama gammee cuubii malee atis gammee cuubii akka jaalattu natti himtee turte. Jaalallee koo yeroo tokko namni akka keetii addunyaa kanarra waan jiru natti hin fakkaatu. Sababni isaa namni onnee tokko qofa naaf kennee na waliin jiraachuu fedhu si qofa waan ta'eef waan si hubadheef hedduus jaaladhee atis isa nanis jaaladhu caalaa akka na jaallattu shakkii takkas hin qabu. Yeroo hedduu ani jaalalli qilleensaan nama akkamitti qabuu danda'a jedhee of gaafachaa turus nama akka garaa kootii waan ansiin harkadheef jaalallee koo jechoonni jaalala keessatti na gorsaa turte. Sammuu kiyyaa fi nyaata naaf ta'ee garaa kiyyaafis murannoo gaarii akkan qabaadhu na taasisee jira. Maarreekaa akkuma jedhamu beekaan baargamatti wallaalaan of jalatti jetti. Maanguddoo yeroo haasoftu achichi kee ija fageenyatti argitu kan daddaftee waa hubattu akka taate hubadhee hedduun si filadhee. Yeroo ati ani gaaffii jaalalaa siif dhiyeessee ati jaalalli ulfaataadha obsitti seenuun duraa naan jettee nama hiikaa jaalalaa hin beekne natti fakkaatte. Adeemsa keessa sabboonummaan kee ilaalchi ati ilma namaatiif qabdu hedduu natti tolee. Gaafa waadaa walii seenu jalqabee hanga ammaatti mufii tokko malee kan nu dhibee wal gaafachuun kan hamtuu nutti yaaddee gorfachuun har'a geenye. Jaalallee koo jireenya jaalalaa keessatti kan nama hin haafne si qofan arge saadaa kiyya. Jaalalli ani siif qabu yeroon siif ibsa jedhu jechan dhabe sin jaaladhaa. Jaalalli herreega ta'ee hin tilmaamamu, seenaa ta'es hin odeeffamu, fiiziksii ta'ee hin shallagamu, garuu keemistiriidha. Wal nyaatinsaa onnee keessatti gaggeeffamudha. Ati naaf daawwitii jireenya kiyyaati. Hedduun bakka guddaa siif qaba saadaatiyyaa. Jechi kee ati naaf gumaachitee irra deddeebi'ee gaafa yaaddadhu na gammachiisa. Karoorsuun yoo galman geenye hojjechuun yoo bu'aan qabne maal faayidaa qaba jetteet natti himta. Yoomuu ati riqicha jireenya kiyyaati. Alhamdulillahi faaruun kan rabbiiti. Mootii dachiif samii galanni kan keeti. Saadaa bareedduu naaf kennitee akka wajjin jiraadhuuf waan carraa naa laatteef galatoomee yaa rabbii koo. Saadaa kiyya egaa onneen keessaa wal beekti. Kanan si jaaladhee yoomuu sirraan fagaadhu. Atis fedhii kee natti madhu. Siif ta'ee waan hin goone hin qabu. Siifan jiraadhaa, siifan du'a. Mee walaloo kana naaf dhaggeeffadhu. Gaarri gaara muruu irra furafeen bulu. Ani ergansi baree gadi ciftu onneen koo si yaaddee halkan teessee guyyaa si bira oolu. Yeroo iluun damma kutu warri jimmaa buna kaa'u
maal fedhiin keetii faarumu moo sagal kufee sagal ka'u yookiin marqaa nyaattuu shawaan koo boora leenjisaa kullee arsii caaltuu kanaafan iyyees leellisaa yoo uranni seeratumu gujiin fuudhee hojittii kaa na jaalatta sin jaaladhaa waadaa keenyas maaltu diigaa. Ramato awal jalatenu lamare apole dofte akaritu bukarani maluma be walar kananu lamare apale dofte opara ratu kunyoni hamatu ni seto so idinya tuduti so idinya tuduti yafte nafti Sagaloto, te colpato marese, te colpato marese, colpato marese, te colpato marese. Maltu be samara jeliseto, waljala chua girati, waljala chua girati. Nati mara miloko galoto, jararande bunabasi, jararande bunabasi, bunabasi. Abote mo karba gurracha sego abote mo akana gote sego abote mo karba gurracha sego abote mo akana gote sego. Hiriyaa kee baay'ee si jaalatuu fi baay'ee si araadu Muhammad Aliyyi keetii Boossii ganda duwwaa tokkorraa jaallee koo Sa'aadaa Dubaay kan jiraattuu fi lubbuleessa kee seenaa kee waan nu goddeef guddaa galatoomne. Egaa bultiin kee bultii bareeda kan ati hawwituu itti siif milkaa'u waan barbaaddee kan itti siif haa ta'u waliin jaaraa waliin raagaa umurii irraa keessaas jiraadhaa horaa baay'adhaa cirracha bayitaa jaalala akkas mi'aawu fi akkas bareedu wal dhagaanii waliin jiraachuun carroomuudha. Jaalalli dhugaan gufuuf gufaataa hedduu qabaatti sin garuu gufuuf gufaata kana gorsaaf karooraan keessa darbuun keessan waan ajaa'ibaati. Kanaaf egaa yeroo kamuu walitti sinaa mi'eessuu buuka godhees walitti sinaa urgeessu anis xumureera. Yeroo kamuu yaada keessan nuuf godhaa horaa bulaa deebanaa gammee tuubiidhaa Oromiyaarraa.